Maal? Auzu billah. Yaa? Yusuf waa fidde? Yaa? Waa fidde la waa. Deebifte deebifte. Eebba maal Yusuf? Maal wanta kana? Ayla. Maal isa? Auzu billah. Baas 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 darbi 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 darbi. Bakka ta'uu loolu kun auzu billah min shaitaan rajim auzu billah subhanallah. Darbi darbi darbi. Ol deebifadhu. Ol deebise ol deebise. Deebise buus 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 faawo buus faawo buus. Wanti eegee kan baasee ol deebi'a. Isin ol deebisa. Faawo faawo buus buus bishaan quraanaa isa kennee bishaan quraanaa laa ilaa ilaa laa gad dheerate. Baas baas ol baas ol baas. Subhaanallah. Dhiisi. Deebifte deebifte keenya. Subhaanallah baas faawo. Yusuf waa fidde. Yaa a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Alhamdulillah. Maali? Wanni kana nuti isin dhiibuu. Kuni maali? Yaa Qaajibbuu. sochoo hojjete laa. La la la. Ishi isa dhiisi. Subhaanallah subhaanallah. Safuurri narraa gad deebi'e. Yusuf maal wanni kana. Laala daawwattoota keenya laala waan isiin fidde. Inin. Ija Yusuf dhiiga dachaa jalaa bishaan nuti san. Yaa Dhiiga garaa jiru jira. Jira. Os. Ol gadi mataa. Mataa ol qabi. Itti facaasi bishaan mee. Itti facaasi. Itti facaasi. Facaasi. Maal ta'a? Ol jedhi. Arraabuu deemu biyya fedhe. Yusuf irraa qabda arraabuu deemu. Narraa dudiisi. Narraa dudiisi. Arraabuu deemu. Narraa dudiisi. Garaa kiyya. Akkam taate? Wayyaa garaa kiyya. Way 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 Dhiisi way. keessa jaasu jira jechaadha. Dhiiga nama dhuunfa hunda dachaaftee jedhe sheetii jechuudha daawwattoota keenya. Dhiiga nama irraa dhuguu dachaaftee. Sheetaanni akkas malee gubatee gara si keessaa ba'a godhe. Garaa. Way. Waan guddaa takka. Harka namaa keessa kanarraa gabbuusaa keessaan baasaa eegee narraa eegaa narraa Maal eegaa. garaa akkas jedhe? Maal akkas jedhe? Waan guddaa takka. Na keessa deema. Baay'ee dhibee ilaala. Hin jiru. Dhiqi fuula kee jaa. Fuula dhiqi. Fuula dhiqi. Fuula dhiqi. Fuula dhiqi. Dhiqi fuula. Fuula dhiqi. Fuula dhiqi. Fuula dhiqi. Dhiqi fuula. Kalaas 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 nama jaaba. Hin ajaa'iba. Narraa rigi narraa rigi. Hin ajaa'iba rabbadu. Hin ajaa'iba. Quraana tiusi. Bishaan quraana tiusi. Kalaas kalaas. Quraana ni beekama. Quraana ni jaalatamu hin jaalatu. Hin jaaladhu. Hin jaalattu. Jaaladhu mataa kana gubu jira. Narraa rigi narraa rigi. Akka itti jaalattu jira. Jiraasii. Akka itti jaalattu jira siin jedha. Bismillah yaa Rabbii kennu nu gargaarati. Lukkuusantu keessaa ba'a daawwattoota keenya. Yookaan lukkuu sun keessaa. Sheetichi maal jedha beektaa? Lukkuu takka bofa lama raammoo waan nama jibbisiisu waan garagaraa taate irraa yaatii jedhe siiri sheeyxaanni isii sun guutuun. Akkaataan isiin immootu yoo nu mana kaan illee jijjiirannu kaanitti nu jala dhuftu yoo kaan illee jijjiirannu kaanitti nu jala dhuftuuf lukkuu qabdi lukkuu sheeyxaana jechuu daawwattoota keenya. Amma dafteetiniin lukkuu sana si yaala dafi dafi dafi. Way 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 way. Bilisitti dabalamu. Maal? Garaa si obaasaa malee hin jecha. Ayyee lukkuu baata. Harka nama akka lukkaatiin keessa baasa wayi na keessa jira. Lukkuunas jirtayyee. Lukkuu amma lukkuun yaamuu ni dandeettaa jedha. Butanaan narraa abbaa malee lukkuu yaama si lukkuutu yaama yaama. Yaama. Qoodiis. La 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 la. Kaasaa lafamaadis. Amma lafii yaadu. Laa sitti deebisa yookaan. Lubbuu maal jedha? Lubbuu tee baasuu ayyamu lubbuu lukkuu sanii baasuu si hoyi. Na yoo na dhiisu yaamoo ngee. Ayyee yaami dafiti lukkuu. La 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 Dafi la. lukkuu sana yaami. Amma bakka fagoo jirti hin jirtu dhiisi. Sheekha san bira kutteensa. Lukkuu fi bofallee fide asitti. Haadha lukkuu fi bofa gartee miti. As fiddutti faawu. Bofa bichaa. Sima darara. Bofaa fi wanni hin fide malee hin fidu lukkuu. Eessa jirti lukkuun? Lukkuun ammaan tanas hin jirtu. Ila haga ati lukkuu san fiddutti maal goota ati na harkaa ba'ullee hin dandeessu. Na harkaallee hin baatu. La mataa akka tokko na jojjoo jira narraa rigi waan kana narraa rigi. Ayyee sirraa rigaate lukkuu yaami dafi. Lukkuun isin Yoo ati yaamte hin dhuftiimi ni dhuftee. dafi yaami ayyee. Amma yaa amma tana yaa. Amma sirraa hiikan. Narraa Sirraa hiikan. Ayyee narraa hiikan. Yaami Itallee narraa hiikan. lukkuu dhufteetiin diba sitti jennaan. Si sirraa eega. Amma dibin jettu. Guyyaa qabdii guyyaa daddi fayyadamtii guyyaa isaan baasa. Hin kijibin. Sa'aatii fi sheetichi sa sheeka san si fidaa hin beekame. La. Maa sodaata yoo sheeka san? Isheen doona godhaame malee waan biraatiif hin miti. Dawaa sitti godhu hin jiru simatti karaa malee. Eewwa quraanuma san hin baanu. Ayyaamni isaa amma dafee yaamee asi sitti fidamu. Eenyu? Lukkuu sana sitti gadi buuftu. Laa lukkuun guyyaa deemtuu qabdi guyyaa gabbaa. Guyyaa deemtu miti kijiba kee. Yaa waan kana na dhiisa kaa. Akka lukkuu san fidduutti immoo ani immoo sin dhiisu. Arra maal eeyyee? Eh? Arra maal guyyaan? Har'a guyyaa maal gootaa miti amma dafii lukkuu fidi. Lukkuun xiyyaa fi jarri kiyyallee guyyaa yaa'anii guyyaa gubbaan qaban. Lukkuun fidduu mire. Hin fidu hin fidu hin fidu hin fidu hin fidu. La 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 la. Waan biraatiin isin hin fidu. Waan biraatiin. Waan biraatiin. Waan biraatiin. Waan biraatiin. Waan biraatiin fidaa. Dhoogi. Fiddaa. Amma hoo fidda. Fidda. Amma fidda. Fidda uleelletti fidaa boo. Ni fidda moo? Ni fidda moo sheekaa amma deemee si fidee dhufa. Yoomi fide yaa warra fiduu hin danda'an. Har'a baantaa mi fiduu hin danda'u. Ayyee sheekaa sitti Yoom fiduu? fiddaayyee? Yoom? Sheekaa sitti fiduu? Guyyaa naa qaba. Qoy Yusuf yoom fiddaayyee? Guyyaa naa qaba. Guyyaa qabu wayitu hin jiru sa'aatii ammaa tana fiduu. Laa guyyaa naa qaba yaa warra fiduu sodaadha. Sa'aatii ammaa tana yoo fiduu hin dandeenye gartee miti. Guyyaa qaba. Sa'aatii ammaa tana yoo fiduu hin dandeenye. Hidhaalee sitti jabeessi amma boo hin dandeettu kan hin beekame. Dafee. Guyyaa wayii gara gara deemu jira. Maaltu gara keessa deemu? Waan takka. Waan gara keessa deemu san illee agartee miti? Sirraa dhaabsisa. Dafi fidi. Dafi. Qoqqoritti kadhanii fayidaa. Dafi. Dafi. Hayya. Amma dundu. Guyyaa naa qaba rabbi sodaadha. Faawu. Guyyaa naa qaba. Faawu maa akka itti duuta. Dafi itti fidi yaa Guyyaa naa qaba. Akkaataa itti akkamitti fidayyee? Guyyaa. Akka itti fidu. Guyyaa qabu wayitu jiru sa'aatii ammaa kana. Haxxishoo joo yookaan qooqifadhee akkasii fidde malee akkanaa ammaan tana guyyaa wajjin fidu malee. Maal fa'a ayyee yoo qooqifatte maal fa'a fidu? Amma moo. Wayin na keessa jira bara kusuma kisuma na tume na amma hadis na keessa deemu jirti. Daaf caasa jedha fidi. Daaf. Daaf. Deebis. Baasee keessaa daaf. Daaf. Guddaadha bara. Maaltu guddaadha? Maaltu kuma akkasuma bara hidhaa. Fidi yookaan ulee sitti fida. Koo ulee Wayi sitti ulee fida. ati miti dhabu jira Dafa dhabu jira. Daf. Karaa keessa na deemu. Dafa yaa. Fidi dafi. Laphee Dafi. diimaa. Daf. Dafi fidi. Wayi wayi mataa na dhukkube. Yusuf waa fiddee. Yaa. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Alhamdulillah. Maali? Rabbil alamin. Bunne karee guddisuun dhiibuu. Kuni maali? Yaa. Qaajjibbuu. Socho'u jirti la. La la la. la. Ishee sadii. Subhaanallah subhaanallah. Safuurri narraa gad deebi'e. Yusuf maal irraa Laala daawwattoota keenya laala waan isiin fidde. Inin. Raammoo nyaattisa isin. Gaddaay. Biddeen nama meeqa diiman? Buddeena nama Baddi balleessi. Laala. Nama akka kanatti. Subhaanallah subhaanallah. Wayi irra Bishaan itti buusi gadi bishaan itti Biddeen buusi itti irra amma. Bishaan itti buusi. Laala daawwattoota keenya. Laala. Yusuf kana. Laala daawwattoota keenya waan faan baasu jirtu qofa laala isin. Laala raammoo akka jiru. Subhaanallah ka sheetichi jedhe dhuguma. Bishaan quraanaa bofa godhee raammoo gara garaa waan nama sodaachisu laala kaa. Alhamdulillah rabbil Akka arabee arabni jettu sani summii guddaa jedhe. Ammallee bishaan itti naqi. Hin baafta ammallee. Laala kanaa. Hayya lubbuu fidda. Hura laala daawwattoota keenya akkuma agartan. Laala laala. Laala mee laala mee. Du'a moo jira amma kun? Hin socho'an gartuu Yusuf kana maaltu du'aa godhe? Subhanallah subhanallah subhanallah. Wallahi wallahi birrii meeqa keessa fudhatee gabbee kun. Laala laala akka socho'u. Kun laala miila kana kanaan socho'a subhanallah yaa rabbi. Ammallee sheeka gaafadha jechuun daawwattoota keenya waan kana sheeka itti gaafachuu qaba laala. Waan isiin dachaa.